Nama wayii tokkotu guyyaa saafaa bilbilee sanbata lafa nagaa dubbiidhaan natti duule. Ani akkuma koo duraatti dursa waa hundumayyuu nagaa gaafachuun fedhe inni immoo sagalee qallifatee hin raftaa beenaan jedhe. Achumaan xiqqoo yaadeen aarii mataa na lidee callisee dhaggeeffadhee ergan obsa koo fixee deebii armaan gadii kanan gaafii isaatiif qiite. Ahaa! Otuu dagaleen ijaarinii hin ijaarraaree hiiroo naaf hin galle dubbiin kee maal jechuu feete dhiiroo. Lafti nuu halkan miti isayyuu guyyaa saafaa qottee naaf haramtamu maal geessifadhee rafaa. Dhiiga qalamaa cobsee gaachana qubeen duulee dhugaa Oromoon qabu yooman barreessee tuule yooman dhaloota boriitiif dhangaa seenaa bilcheesse yooman walaloo kootiin gaara dirreen qixxeesse. Haaboo yookiin daldaladhee gamoo guddaan ijaarre yookiin fuudhee dhalchee ilmaaniif durba norre reefuun deemsa eegala daandii dheeraan naafa hirriba maaltu na qabaan akkamittiin rafaa. Guyyaa iqaamaan fiigeen gammoojjiif baddaa labaa halkan yaadaan fiigeen duumessaaf samii qabaa. Waadaa sabaa baatanii cinaachaan rafuun fafaa hin raftaanaan jettaa yaan akkamittiin rafaa. Haa rafuu abbaan barbaade inni cinaachi fayyaa anoo riiba dhabee seenaa hojjechuu naa wayyaa. Cuqqaaleera gurra koo hin dhaga'u oduu namaa mul'anni koo fagoodha achi ga'uufan deemaa tarkaanfadhee qaari'een firii muka dhugaarraa sabeela'e nyaachisaa wallaalummaaf dukkana lammii koorraa kaachisaa. Qilleensa xiqqaa dhiisii bubbeenuu nan danda'u nan amana gaaf tokko bakka yaade akkan ga'u. Yaalee dadhabus abdiin kutu jirurraa bubbulchanii lafee uumu tirurraa. Jedhee baasee dubbadheen isan duraan mufadhee booda nagaatti dhaameen bilbila koo nyufadhee. Dubbatan malee ta'u gaa waa'een keenya barana deebiin koo immoo akkamii ni balleessee jirana. Egaa waanuma hundaafu kan har'a waattan waamicha lammummaa baga nagaan dhuftan hundinuu galatooma. Ahaa! Har'a maaltu jira si gurri koomaaf na xiixa. Kun kan duriin adda maaltu ta'e laata jechaa osoo deemuun as godhee gattaa'ee afaan Oromoo keessaa waan raajii dhaga'e. Mujuma nuti beeknutu bar galamsumaa ka'ee intiraansi saqqalee yuunivarsiitii ga'ee barattoota yuunivarsiitii Amboo hunda caalee waancaa guddaa kana raafataa galee. Jechuu yoon dhaga'u anumtuu rifadhee raajii natti ta'ee jechuu yoon dhaga'u anumtuu rifadhee. Jechuu yoon dhaga'u anumtuu rifadheen raajii natti ta'ee amanuuf rakkadhe. Kan nuti dur beeknu kanaan wal faallessa akkas jechaa turre kunoo yeroo darbe keessa ilmi abaluutu barumsa carrasee hojii dhabnaan daangaa biyya isaa baxxasee dhaqee arabootaaf gaara re'ee dhissee. Gurbaa tolaan beektu kan qabeenya maatii isaa hundumaa duguugee intiraansi kumnaan kan maraatii fiigee. Maarree ani osoon arguu dhala koon fannisu natti haafuu dhiisi mucaa kun barsiisu. Akkas jechaa turre gaa kunoo garuu akkas miti rakkoon kalee ture kan dhalootaa miti. Edaa dhaloonni kun abbaa fedhe caala hin sobde yoo jettan mi'aa bushaalaadha. Harri kalee miti jijjiiramne qaata. Har'a namni dhaare akkuma bushaa kana danfa isaan argata. Har'a guyyaan kan gootaati goota habroon biqilche. Har'a guyyaan kan gootaati goota habroon biqilche dorgomtoota hunda moo'ee kan meedaaliyaa biyya galche. Osuma harkatti qabanii siif hin malu jecha kana yoom dhaga'eere awushaan dibicha.
Daandin koo yoo qabaates qoraatii fi gufuu abadan rakkoo sodaadhee anuu galee rafuu hangan waancaa fuudhee lammii koo garaa ciibsu hawaasa koo bakka bu'ee diriirfadhee ciisu takka dungoo ta'een dhalootaaf karaa baasa jabaadhee baradhee meedaaliyaa kaasa yookiin du'ee darbeen hawaasa koo garaa raasa. Jedhee kutannoodhaan akkuma dhaaddate dorgomtoota isaa hunda injifatee kunoo dhufee as jira waancaa isaa fudhatee. Yaa awwushaa keenya badaleencha haa dideesse akkuma jette sawwaa hunda dandeesse bagatti cabsite baga farkaan geesse. Waa'ee kee dubbachuuf yaadan gabaabadha. Kunoo waan jedhu wallaalee dubbii alanfadha mee takkaa awwushaadhaaf hamilee naa laadha. Hawaasa kee gammachiisuuf halkan guyyaa kaattee dhangaa seenaa tolchitee dhaloota kee filaatte injifannoon kee kuni nus mogolee cimsa abdiidhaan nu guuteeti egeree keenya ibsa. Ati nuuf mallattoodha jiruu keenya hunda laphee teenya keessaa siidaan jiine qabda. Ati nuuf ija keenya bar fakkeenya nuuf taate yaa awwushaa keenya baga nuuf dhalatte baga keenya taate. Abdii biyyaa sin jedhee mee takkaa si faarsu nuuf jiraadhu sin jedhee lammii kee garaa cibsu yoo raftes abjuu gaarii yoo kaates badii guutuu sabbar zeenaan dandeemmoo iskoolaaraa taatu. Nuuf jiraadhu awwee koo bonas gannas margi bu'aa dadhabbii keetii immoo firii gaarii argi. Yaa Oromoo dubbiin barnootaa kun dubbii taajjabaataati. Jabaa fi bira dhaabbachuun ammoo dirqama namummaati. Dubbiin barnootaa kun booddee dubbii taajjabaataati. Jabaa ofii jabeessuun ammoo dirqama nama hundumaati. Jabaa ofii jabeessuun ammoo mataansaa jabeenya. Gaafas jabaa hedduu oomishachuu dandeenya. Ergan kana jedhee taf jedhee utaaleen abdiif barnoota irraa waa jedhuu kajeele. Yuunitii waan ta'an waa'ee isaa safarree waan barnoota nyaaluu addunyaarraa hin garre. Qabeenyi dhuunfaadhaan ati kophaa qabdu barnoota ta'uusaa waa dhaga'uu hin dhabdu. Kan wallaale yoo gorsu isa beekaa jallate kan akkamittiin qajeelchu miinan isaa jarana nama sammuu fokkisee uffannaan hin bareechu. Waaqni gaafa nu uumu eenyummaa isaatiin fakkii mobaayilii bitannee akka suura kaanuufi lakkii. Jabaannee barannee ifatti akka baanuufi biyyaaf saba keenyaaf akka wabii taanuufi barannee qorsina malee madaa ciqileef jilbaa hin qabnu yeroo oduu hin qabnu yeroo sirbaa wal sittiin fakkaatiin boosa galiif jaa namni yoo barate nama guutuu ta'a. Barnoonni abdiidha egeree kee ibsa akka abdiin kunneef ammoo mogolee si cimsa. Abdii kutuun ammoo du'a dhagaa kan nama cabsu ceeku akka sin awwaallee firri dutee kee beeku. Dhiqattee uffattee madeemta bifti kees bishaan kana yeroo kanatti duute gaafa abdii kutte sana. Abdii kutuun du'adha abdiin kutiin namana isa keetiin beeku waan akkasittan amana. Kopi halkan tokkooti waan ta'eef dogoggora nuuf kolcha galatooma. Dargaggoo gurmeessaa guddaa akkana soobii jennaaniin walaloo ajaa'ibaa fi akka qabu dabarsanii